Assalaamu alaykum warroonni musliimaa jirra jirtu jedhee Oromoo guutumaan jirra jedhii takkaayoo dhageessee quuqaa kubaafadha walaloo fakkeessee quuqaa kubaafadha walaloo fakkeessee. Akkam nagaa jirtu yaa Oromootiyya nagaa maaltu jira achi laali biyya nageenni hin jiru ol ka'i yaa qomoo garaan na gubate dubbadhu Oromoo garaan na gubate dubbadhu Oromoo. Warreen qomaataadhaa har'as tanaan dhuftee farda keenna hattee harreeyyuu dagattee seenaa aanoleetiin har'as nuti tartee seenaa aanoleetiin har'as nuti tartee. Yaa qeerroo ol ka'ii maal teettamii baddee seenaa minilikii kalee isaa qorattee akkan guddifannee abbaa harka murtee akkan hoosifannee haadha harma murtee akkan hoosifannee haadha harma murtee gocha suukaneessaa nurra didalaydee seenaa san awwaaluuf har'as tanaan dhuftee seenaa san awwaaluuf har'as tanaan dhuftee. Oromoon taa'inaa ol ka'aa dubbadhaa seenaa harka muraa aanolee ibsadhaa seenaan harka muraa aanolee cimaadhaa nafxanyaa lafarraa xaragaa gubaadhan nafxanyaa lafarraa xaragaa gubaadhan. Saba koo dammaqii mee maalirra teettaa yaa Oromootiyyaa yoomuu of beeytaa nafxanyaan matarra si baatee dhageettaa kan aanoleen dhufte kanarra maal eedaa yoo curaa qabaatte tanarra of beeytaa yoo curaa qabaatte tanarra of beeytaa. Osoo ijaan arguu callisee hin laalu yaa Oromootiyyaa mee tokko haa taanu yoo nu tokko taane nafxanyaan nu dhaalu seenaa aanoleetiif sagalee haa taanu seenaa aanoleetiif sagalee haa taanu dhiira dhalaan jennu qabsotti haa yaanu dhiira dhalaan jennu qabsotti haa yaanu. Yaa warra minilik maaluma si hafee foon irraa fixattee qurqatteetii lafee sirni minilikii kalee deebifamee abboota keenyarraa kan harki muramee abboota keenyarraa kan harki muramee hawwata keenyarraa kan harmi muramee aanoleen ciciiftii kunnoo lafeen kalee aanoleen hin dhiifnu duunebbanna malee aanoleen hin dhiifnu duunebbanna malee. Ani hedduu gubadhee ati hin gubanne gochi suukaneessan kunis hin mararree seenaa keenya awwaaluuf kunoo warri harree aanoleen matarraa maaf nuteetti correen aanoleen matarraa maaf nuteetti correen.